Illee arrama uffata keessa walitti sin bareedee jira waliif taatu jechaadha. Ishii kanaafiyyuu Uffata? amma dhimma mataa keetiiti bakka. Dhageessita miti? Uffanni maal ta'e? Ee, uffanni keessan maatiidha walirraa bareeddu. Takki jaalala kaa isin jidduu anaa seenee midhiifama naa godha. Ani karaa biyya kiyyatti Jaartii jidduu yoom seenti? Yoom seenti jaalala keenya jidduu? Haa isiitu naan jiru jira bara. Bakka akka barbaaddan godhachuu dandeessu garuu anaan dawwalteen hin caqacaqin kana booda. Anicho akkaan baay'ee si jaaladhu bicha naaf beeki. Ani yeroo kamiyyuu Anicho, dhaabbadhu mee Suuzan ittiin himadha. Sana ati jidduu Waa sanii tokko bakka si dhaabbadhu. dhaga'umaa tokko natti hin himini sobduudhaati bakka soba bakka jaalalli kee soba ituu soba ta'uu dhabaate anaan akkas hin gootu turte waan natti dhaga'amu waan na aarsu hin gootu bakka irraa kaastee lamman keessanuu dhimma mataa keessanii ishii akka eenyuyyuu na bukkee hin geenye. Anicho maal anicho dhaabbadhu. Akka na bukkee hin geenye farree na gadhiisi bakka annee na gadhiisi ammas biratti nan iyyisiisin bakka akka na bukkee hin geenye deemi suuzii kee bukkee suuzii kee bukkee deemi laa. Dhaggeeffadhu. Wanta kan siin na dhaggeeffadhu anicho dhaabbadhu. Haanichoo. Uumaa si dhaggeeffadhu nan ga ምንድን ነው ማይኔ Hai maal akkanatti godhatu? Bakka dhimma mataa keessanii na duufna afaanan deeminaa bakka isin wajjin haasa'uu barbaadu. Garuu jaalalaan si jaalladhu tana. Jaalalaan si jaalladhu tana. Dhiis malee ituu jaalala naaf qabaatte. Barreen si jaalata. Zemmee bakka qaba gana jaalladhu. Isheen of teessa. Ituu anaaf jaalala qabaatte. Garuu onnee si jaallattu darbitee deemtee Wantan hin isheen asitti barbaanne nafin. wantan hin barbaanne waan baay'een gootu turte. Kanaafuu bakka dhimma keessa bakka. Hai. Anicho Haanichoo. An bakka na dhiisi bakkaan. Hai bakka farree farree tasgabbaay farree tasgabbaay bakka ol kii ol kii. Bakka dhiisi. Isii dubbisnaa ol kii bakka. Dhiisi bakka ani onni jaayisi na dhiisi Suuzan. Farree kee haasa. Hai farree maal taate? Dhaamsa jaalalaa waliif dhaammanne. Naa jarana gurri abbaa duuba gurra abbaa irra seete. Maal dhaamsa garaana dhokfatte narra gargar bahuu feete. Yaa jarana gurri abbaa duuba gurra abbaa irra seete. Maal dhaamsa garaana dhokfatte narra gargar bahuu feete. Mabtii kiyya natti fakkaatan ta'e kan barbaade godhachuun. Kaleessa waliin haasofnee fixnee irraa ramaaf na Haanichoo dawwalte. tasgabbaay min maali? Fiixaa qo'ee bee maal si gashisiin? Kaleessa Rakkoon jirtu. asii fiddee beesaa ishee isaa wajjin haasa'ee ammas biratti nan iyyisiisin namni hedduu jira. Si galee miti si wajjiniin haasa'ee si wajjin haasa'a. Sitti mimti kaleessa walitti fixnee jirramti waliin haasofnee jirramti. Kaleessa na darbitee kutte anicho. Indee akkamiin si darbadheen kunnee? Qoy ani ka jaaniin jaalala keeti moo jaalala keeti miti. Dhimma keeti bakka kaleessa fixeen jira amma ishee wajjin haasa'a. Maaf na barbaadde silaaf? Anaatus barbaade. Waa'ee bee maaf na barbaadde ati? Anicho Maaf na barbaadde kaleessa? Har'a amma maaf kaleessa kaleessa haasofnee irra. Qasiitti targaaginatti haasofne. Kaleessa haasofnee fixnee irra jira miti har'a maaliif na barbaadde? Kaleessa na dhiisitee murtaa Dhimma kee baga si dhiisa hojii keeti baqa siif hin galu waan siif hin galu waan ta'eef hojii keeti ishee. Haanichoo. Qoy. Haanichoo na dubbisimee. Maali si dubbisa? Ati immoo jechaadha ati zimmattee ilas massaliin ishii. Baay'ee sittaariin jira bakka. Eeyyaa itti zimmeedhi isheetti bu'ee jennaan haasofsiisa. Zimmeedhi baganaare isheetti baganaare maafis Maaliif itti aarte? tokkoffaa jechaadha durra bira dhuftaa turte. Achi akkam godhattu tiiktookii fi diraamaa jechaa yuutuubii irratti akkam akkam siin godha. Dhaggeeffadhu haanichoo. Esumaa Na iyyuu silkii gaafa dhaggeeffadhu. sii bilbilu ni Mee dhaabbadhu Suuzan, dhaabbadhu. Sa'aatii 3tti maal godha si godha Amma suuraa maal godha. waa'ee- Zimmeedhi boo siin gashee argite afaan afaan nan qabin gaafa naasoo eeguu hundumaa haasa'ee fixa. Hannicho amma bar Suuzaan diraamaa hojii daleenye wal marenne wal Sa'aatii 3tti maal si godha si Na biraa godha. dhaggeeffadhu haanichoo. Sa'aatii 3tti Diraamaa dalaguu jira. Sa'aatii 3 halkan keessaatti maal? Diraamaan sa'a 3 qabdi turte na dhaggeeffadhu siif hin Eshi hima. silkii maal Halkaniitii mi? Ati sin kaasta ati sin kaasta. Haaya maal diraamaa dalaguu jira. Dhimma mataa keessaniiti bakka. Kaameeraa waraabamuu jira turte. Kaleessa walitti hin fixnee irra bakka. Kaameeraa waraabamuu jira turte. Suuzaan dhaabbadhu meeti bakka ana ragatti. Halkan sa'aatii 3tti Bakka isin dhaabbadhu. hojjettanu mee ni ilaallame gadhiisaa kana. Hannicho dhaabbuu wanta kan si gaafadha. Fixnee bar kaleessa kooliin haasofnee fixnee anaafati maala maaf ni caqacaqxaame. Na bira lammuu ga'inii bakka waan barbaadde fee. Haanichi akkana hin godhatin godhachuu dandeessa. Maaliin godhan? Bakka gwaadiyyaa kiyyadha garuu ilaal dur na bira dhuftii turte na bira dhuftuu kana siidhaa diraamaa jecha waan Ani Ishii bira maal? Maal dhufte? Hinaafne na dhaggeeffadhu farre siifin. Ani sinichaan Finfinnee irraa ka'ee dhufee. Finfinneedhaa yoo dhufte garuu akkas gochuu hin qabdu. Naaf jecha dhufte miti. Jettee Diraamaa kana isiif hayyama nu Diraamaa diraamaa jettanii waan biraa keessa jirtu bakka. Silaafiyyuu akka barbaaddan godhachuu dandeessu. Dhimma mataa keessaniiti bakka. Viidiyoo irratti sina. Naan ammati akkanatti hin buune bakka. Kaleessa waliin haasofnee jira akkanatti hin buune bakka. Ati Anichoo na dhaggeeffadhu. Ati umtuu tokko iyyuu siif hin Na galu. dhaggeeffadhu, Lama keessan achiin arra Dhaabbadhu. uffata Mee Suuzaanitti dhaabbadhu, naatti dubbataa turte. babbareedan. Gajjeetiin dhiifama isin karaa si Bakka ati maal jechuudha? Dhaabbadhu bakka ati maal miilarra kufu maaltu maaltu fide miilarra kufu? Hai maalittiin beeka geeleetii natti artee akkamittiin onni jaha. Bakka adii safa miilarra kufu wanti fide hin jiru bara amma yoo walii galle walii galle bakka yoo walii galle walii galle annichoo. Anaafati waa tokko waliin galu maa beektaa guyyaa baay'ee irra deddeebitee wanta hin taane gocha uumaa. Haamichoo tasgabbaa'e Waan baay'ee uumaa anaan na gaddisiisa. Suuzaan ati dhaabbadhu sin deemne dhaabbadhu bakka ati dhaabbadhu kaa. Bakka Bakka hin dubbatin. deemu? Finfinneetti hin deebi'a. Basa mirga keeti karaa fee deemuu dhaabbadhu. Maaf deebite maaf deebite. Ati ma Isin lachuutu jaalala keessan keessa anaatu isin jiru. Akkas miti maa dhaabbadhu haasa'e maa baqatta amma maaf baqatta dhaabbachuu haasa waliin haasaa akka maa baqattu har'a waliin dhuftani miti waliin dhuftani miti har'a Nin deemaan keeti sama annichoo amala siinaa beekamee hin dubbatin Waa tokko amala kiyya Amma nin deema mudaa amala kiyya hin barreeti. Amma deemicha kee kanaas waan biraa fudhattee hin beekaa. Waan takka jaalala keessan jidduu anaa seenee midhiifama naa godha. Ani karaa biyya kiyyatti hin Jaalala deebi'a. kee yoom seenti yoom seenti jaalala kee jiru. Isiitu naan jiru jira bara akkasuma. Hai diraamaa irratti diraamaa malee waan san dhugaadha. Hai. Diraama jenne fixannee barsan diraamaa nu baqasan diraamaadhaami jaalatiin jidduu seenullee fin hin teessu hin seentus jaalatiin jidduu hin seenne akkas jettee fitti himin garuu annichoon hiree mataa ofii ofiif murteeffatti wanta barbaadettis wanta barbaadde murteeffachuu dandeessi okay dhageessaa Baqaan Mirga siiti. murteeffadhe kaleessa murtoo kiyya. Sababa annichoon sababa narra barbaadaa jirti sababni sii miti ni beektaa Ana sababa sirratti barbaadaan jira. Ani naaru ani annama miti himee natti himee naaru. Dhaggeeffadhu annichoon Bilbila gaafa sii kaasu sa'aatii 3tti ishee wajjin turte. Ani Tokko soorata jedhe. darbiin. Diraamaadha jettee akka hin taane godhachaa oolte lama jedhe. Sadaffaa irratti immoo deellee arrammoo uffata keessa walitti sin bareedee jira waliif taatu jechaadha ishii kanaafiyyuu Uffata? amma dhimma mataa keetiiti bakka. Dhageessita miti? Uffanni maal jedha? Uffanni keessan maatiidha walirraa bareeddu. Kanaafiyyuu ishee garuu akka gwaaddenyaa kiyyaatti ilaalee ture. Isheenis arra atis arra kaastee na bukkee akka hin Qoy geenye atis arra akkam kaastee akkam karaa takkatti hin ba'u uffata akka caansii uffadhee dhufe dhugaa waa'ee Dhiisi walii wajjin dhuftanii bar. Dhiisi malee wal bira dhaabbattanii walii wajjin dhuftanii miti uffata akka chaansii bakka akka barbaaddan godhachuu dandeessu garuu anaan dawwaltee nan caqacaqee kana booda. Biyyi conqorra kiimaaf nu gubdan Kana booda jaaladha. Zimmeedhi ituu na jaallatte akka kana waan inni miiratti natti dhaga'amu akka kanaan gootuu turte. Nan Hayyama jaallattu keetiin alatti waan tokko hojjedhee jira. Nan gaafa ara inni akkasiin hojjedhu siin jedheeraan. Sa'aatii 3tti silkii Fakkeenyaaf naaf amma kaasee diraamaa irratti immoo diraamaa irratti immoo isii akka jaalalleetti jaatti jaalalleetti fakkeessine Akka barbaaddan isa hojjedhaa bakka amma na Diraamaadhaan? Ay diraamaadha ay diraamaa keessanis ikkoo argine bara. Arti anicho Wanta baay'ee kaameraa argaa fuuldura jira bar kaameraa fuuldura Ajiraatu jira. bakka ammaa gochuu hin danda'an. Ajiraatu ajiraatu. Amma ishee wanti yaameef dhimmi biraa akka takka nu gidduu hin jirre akkasitti himtuu fi akka wal dubbataniif walii galuu hin dandeenye jechuudha. Amma har'as. Uumaa waliin galu bakka diraamaas hojjechaa jirtu miti walii wajjin hojjedha. Amma ati murtee Garuu kee maali? ammaa kaasta Ah, bakka qoy. kana booda si bukkees ishee bukkees ga'uun barbaadu naafis hin dawwaline jechaadha. Sii galee miti amma deemuun barbaada bakka nama. Anicho tiyya. Tara keetti maan takka. Mee eegu takka dhaabbadhuuti akka nama tokkootti if caqasi. Suuzaanis tanaami kunoo nu bira jirtiimi. Egaa tanaami. Bakka akka barbaadan gochuu dandeessu. Amma deemuu hin danda'u hojiin qaba deemuufan. Bakka akka barbaadan godha. Anicho akkaan baay'ee si jaaladhu bichaan abbeek. Ani yeroo kamiyyuu Anicho, dhaabbadhu mee Suuzaan ittiin himadha. Sana na ati gidduu Waa sanii tokko bakka si dhaabbadhu. dhaga'umaa tokko natti hin himini sobduudhaati bakka soba bakka jaalalli kee soba ituu soba ta'uu dhabaate anaan akkasin gootuu turte waan natti dhaga'amu waan na aarsu hin gootu bakka irraa kaastee lamman keessanuu dhimma mataa keessanii ishii akka eenyuyyuu na bukkee hin geenye. Anicho maal anicho dhaabbadhu. Akka na bukkee hin geenye farree na gadhiisi bakka illee na gadhiisi ammas biratti nan iyyisiisin bakka akka na bukkee hin geenye deemi suuzii kee bukkee suuzii kee bukkee deemi laa. Dhaggeeffadhu. Wanta kan siin na dhaggeeffadhu anicho dhaabbadhu. Haanichoo. Uumaa si dhaggeeffadhu nan ga ምንድን ነው ማይኔ Hai maal akkanatti godhatu? በቃ dhimma mataa keessanii na duuf na faana deeminaa በቃ isin wajjin haasa'uu barbaadu. Isin Garuu wajjin jaalalan si jaalatu tana jaalan si jaalatu tana. Dhiis malee ituu jaalala naaf qabaatte. Warreen si jaalatan. Zemmedhi baqa bagana jaalala. Isheen of teessa. Ituu anaaf jaalala qabaatte Garuu onnee si jaalatu darbitee deemtee Wantan hin isheen asitti barbaanne nafin. wantan hin barbaanne waan baay'een gootu turte. Kanaafuu baqa dhimma keessa baqa. Hai. Anicho Haanichoo. Onnee tantoo. Jaalala dhugaa si qabdu sakaalamte, lubbuu ishii guutuu waan hundaa sit godhamte, garuu haalli kee na qormaate. Badiin koo maal? Lubbuu kan koo caalchisee si jaaladhe, uumaa ilmoo namarraa si filadhe, amala kee garuu si ifadhe. Ambashaa. Ladhiisi baqqaan. በቃ ፈሬ ተስገባይ፣ ፈሬ ተስገባይ፣ በቃ ኦልኺ ፈሬ ኸ ሀሰ ሃይ ፈሬ ማልታቲ ሃይ ማል ፈሬ አና ከነስም ቢሁ ፈሬ ኦልኺ ኦልኺ ፈሬ ኦልኺ ገብናት ፈሬ ኦልኺ ሲንጂ አቦ ቢሻን ኮሮ ከነንቱ ዱካኒ ሰ Suuzaan bakka na dhiisi bakka deematis. Eessatti hin deema? Deem bakka. Eessatti si dhiisee deema? Nan deemati. Eessatti deemta? Hoo farree. Ani immoo si waa'ee kanatti sababa keetiin laaqamee ani. Farree tasgabbaa'in siin beelala. Mana abnaa jirtaatillee maal sitti godhache? Annichoo baay'een jaaladhaa baran. Akka jaalattuun hin beeka farree. Garuu onni isin darbitee himte kan itti isheen jiraatti. Jechuun isinis gaame waan haasawnumaa dhageessite bakka ammallee farree bakka tasgabbaa'e ammaan sana. Laliis mee Suzaan. Tasgabbaa'ee farree farree. Ay akka maal hani kan diraamaa san silaa dalaguu waan bareedaa tureen sahaa'u bakka. Farree ol ka'e gabannaati, ol ka'e farree, ol ka'e gaa farree. Tolli isa furan baafadhaan. Farree ol ka'e siin jee bar, ol ka'e. Farree ol ka'e haa naannoo ijoollota ka'e boo ol ka'e. Xiqqoo na furan baafadhaan jirsu. ol ka'e. በቃ እሱ ታስገባይ፣ በቃ ታስገባይ። Obaakoon na dhiiftee achi deemuuf kana, obaakoon na dhiiftee achi deemuuf kana, dubbachuun dadhabee ati na dubbannaa, ati na dubbannaa, obaakoon na dhiiftee.